Buziyyeen dhugumaa Ruuttaanii garaatti akka baattee waraqaa yookiin ragaan deefirraa barbaadaa. Isatu shibiratti hafee wajjin iyyoo dhaqaniiru ta'ee isa dhawwaamee jira yoo jettu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa dabaleen siniin jedha bagaa ayyaana du'aa gooftaa keenya jala bultiidhaan singa'e siniin jechuun jaladha. Hordoftoonni kiristaanaa addunyaa marar kallattii kamirra kan jirtan siniin jechuun jaladha. Egaa kaleessaa Ruuttaanii deefii kootuun deemnaa ani ragaan barbaadaa akka jedheeni ni yaadattu jechuudha. Sanarraatiin kan ka'es immoo buziyyeenis dhuftee jirti jechuudha. Wanti biraas jira sanitti nima jechuudha. Haa ta'uyyuu maleessa yeroo kanatti buziyyee si'ii fi hojii bantee naan jechaa kan turtanii. Abbaan kiyyaa gadi jedhee waan baay'ee shifaana ta'eera. Ana duwwaa osoo hin taane anis immoo akkasumadha. Kun sinitti maaliif mul'achuu didee? Ruuttaan anaaf akkamittidhaan hojii naaf banti? Siniif hojii bante malee. Hani mana diizaayinii mataa kiyyaa qaba. Ani kanan gara miidiyaa dhufe reefu waggaa tokkodha. Dhuma gubbaa irratti immoo yeroo jalqabu gadi bu'aatii viidiyoo kiyya ilaalaadha. Yoo barbaaddaneetu ta'e. An biyya alaa gaafan tureyyuu hojii kanan hojjechaa ture. Ani calli jedhee dubartii miti. Eenyu akkan ta'e of beeka. Maaliif akka lolus immoo beeka. Ishiidhaan baay'een amanan ture. Of caalaa. Ani mataa kiyyarra ishee of kaa'u malee wanti naafe tokkollee hin jiru. Waan hundumaa ishiin mari'adhaan ture. Baay'een ishii jaalladhaan ture. Lafa kaleessaa miti kan jirtu jetteetu jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf addadha. Ija keenyaan kan argaa turredha. Edda dhuftee gara miidiyaatti yoo sun ta'in egaa kaleessallee jechuudha darbitanii lafa jala namni waan waliin jiraachuu danda'a ture yeroo ishiin dhuftee kaasee wanti baay'een jira jechuudha. Miidiyaa kan shimananteeyyuu waa ishii faana ta'uudhaan dubartii jabduudha, dubartii cimtuudha, waan baay'ee dabarsite, makaraa baay'ee dabarsite jechuudhaan harka walitti reebaa fi cabaa fi akka turte obboleessa ishee hanga galtuu diraseetti ture jechuudha. Egaa amananii dhabuu jechuun baay'ee ulfaata. Amananii dhabuun baay'ee ulfaata. Namni gaafa wanta tokko amanee dhabu kan lubbuusaa obballeessuyyuu baay'een isaa jira jechuudha. Kan sammuusaa dhabullee baay'een ni jira jechuudha. Ina amantee lafa sanaa ishee dhabde sanarraatiin kan ka'e haala kanadhaan dubbachaa haasawaa kan ishiin jirtu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf natti tolti jechuudha. Dhuguma namni simmeetii gaafa ta'e waan haasa'u hin beeku, waan dubbatu hin beeku, keessammoo nama amanedha jechuudha. Haa ta'u egaa malee hanga kana waan inni itti amanes miti hani jettee dubbachaa osoo jirtu hin dhufe jechuudha inni. Ani immoo dubbadheen ture dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Ganama wanta lama dubbadhee ishinis kanuma dubbatte jechuudha. Tokkoffaa achi sixxeetu deefiidhaan ani isumaan deeffachuufidha malee garaatti hin baanne jettiini. Inni biraas immoo deef akka hin jibbatamne. Akkuma ammasa jaalatan kana booda namoonni wanta tokko Ruuttaan gootee inni dubbate akka namoonni san jibbine otoo dhiisee hin dubbachaa ture. Ishiinillee kana dubbachaa turte jechuudha. Egaa Abrahaam fakkeenyaaf gaafa dhufu akkamitti akka namoonni jaalatan ishiiyyuu buziyyeeyyuu abeet obboleetti akkanaa qabaachuun jedhamee jajamaa kan turtee fi jajjabaachaa kan turte har'ammoo namni jechuudha gadi ishii galabbatee kallattii garaa garaatiin jechuudha ishirratti hojjechaa jiru. Ishiin garuu arrabayyuu baastee jirti jechuudha otoo dubbattu anamaa nan gootan jetteetoo jirti jechuudha. Akkas akkan taanee fi isaanillee gorsiteetoo jirti jechuudha. Meerra minaamina gaafa ishiin jettuuni mucaatu booyee jedhaniitu bilbilanii fi sanarraadhaan kan ka'e deebitee deemte tole baqqaa jedheen hanis ishifaan agaruu waan baay'ee haasa'eera waan ta'eef guyyaa qaxaroo qabanne gaafa jettu bakka jechuun akka soba ta'e galeefi jechuudha. Akkasiin jette naan eeyyee gaariidha bakka adda akkas ta'e garuummoo of eeggadhu. Anirraa waan baay'ee gahe waan ta'eef inni narra gahe kun akkasirra hin geenye of eeggadhu. Namoonni akkasitti dhaansiiwwanni ta'an kun booda akka carraa kiyya sirra hin buuneef jennaan maalidha hani. Ilmi namaa yaada walii galaa, dubbatee walii galaa, asawee walii galaa.
isa biraanis immoo hanga kanaatti sobdii, hanga kanaatti deemuu dandeessiidha. Waa'een isaanii kun lamaanis immoo akka adda citu barbaadda ati kanii inni jedheen jechuudha. Deefii ishiidhaanii kana booddee dhiisi waan walitti deebi'aniyyuu hin qaban. Kana booda moo jennaan akka sana dabaan hin barbaaddaa kadhachuutu si barbaachisa. In kadhannaa ani kadhachaan jira kan jedhee kadhadhu si danda'ame tana walitti deebisi rakkoo tokkollee hin qabaatu. Garuu anaan dhugaa natti hin fakkaatu. Amma danda'ame yaalii wajjininis ta'e gargaarisi. Uma rakkoon tokkollee hin jiraatu. Ofii keetiif garuu suuta jedhii jetteen jechuudha. Innis immoo bakka haalota baay'ee dabarsitee waan baay'ee dabarsitee sanarraatidhaan kan ka'e edhaayi. Ana immoo qaxaroonaa qabde guyyaa qaxarichaatti immoo wal arginaadha. Bu'aa bayii baay'eetu jira waan baay'ee ta'aniiru. Jarreen kun akka gargar ba'an hin feenu hawwii keenya miti. Ati immoo kaleessaa waan dadhabde qabda. Ani fagoon irraa jira. Ati isaanitti dhiyoo jirta. Naan Abrahaamii booda itti gaabbitaa. Wanti kun sirree miti. Kanii naan jechaa tureetti eeyyee guyyaa tokkoyyuu deefum kana wajjiniidhaan mana isaanii dhaqanii ani araaramuun barbaada gaafa ishiinillee sin jaaladhamee jettee nama baay'ee gaafa sana fa'ii gaddisiiste jechuudha. Roottaanii wanta kanatti deebiteen gaabbita gaafa Abrahaam jedhuuni hanaan akkas naan hin jedhin jechaanii turte jechuudha. Deefum faana ta'anii jechuudha. Itti gaabbita waan ishiin gochaa jirtutti jedhee jechuudha. Too viidiyoo ishiin waraabiidhaan dura jechuudha. Sanumatu ta'e jechuudha. Wanti inni dubbatu dhugaadha. Wanti inni dubbatu yeroo tokko tokko sirriidha. Garuu jettee ishiidhaan gargaaruu dandeessaa. Ishii faana waan barbaadde gochuu dandeessaa. Amma dhumaatti wajjin hin deemtee haxxarra'u mirga keetidha. Isaan garuu jette akkati caanni jettu wayin deemmoo akka tasatti loltu matumayyuu hin barbaadu hin fedhu jennaan maal wajjin isatti caanii jedha. Nuti kaleessas wal kabanyee waliin jiraachaa turre. Har'as immoo wal kabanyee waliin jiraachaadha kan jirru. Ati hangafa kiyyadha. Ani immoo qixxisuu keedha. Iddoon si dhaga'u naan malutti sin dhagaa. Atis iddoon si na dhaga'u qabdutti na dhageessa. Abrahaam immoo obboleessa kootidha. Kallattii kamiiniyyuu akka inni miidhamu hin barbaadu hin fedhu. Isaanii waan tokko godhee iddootti deebisuu wallaalee yookiin immoo dadhabeetu miti. Girri yookiin wantoonni garaagaraa nun barbaachisu. Kani ishiin jetteen jechuudha. Ani Ruuttaan obboleettii kiyyaa ol godheen nama fooni kootii godheen ishii kabajan ture. Iddoon ishiif qaban lafan ishii qaban ture. Har'a garuu haala kanaan miti waan baay'ee natti haasofte waan baay'ee naan jette keessa wal beennamma naan jettu dirasiitti ta'ee edha kan jette jechuudha gaa'ii. Inni kunoo dhugaa nama dhugaa biraa waan tokko yeroo haasawamu namatti tola jechuudha. Namoonni baay'een guyyaa har'aa dhugaadhaan marmaraan taasifameera ishiin garaatti baatti jedhanii warri kaan immoo dubara fa'i warri jedhan fa'ii jiru jechuudha. Hanga kanaatti jechuudha namni kan deemu. Buziyyeen immoo xiiqiidhaan guutamteetoo jirti baay'ee tokko jechuudha itti dhaga'ameetoo jira. Eeyyu'eel immoo Ruuttaanii mala maraa taasisteedha. Mucaa inamanusa jettanii kinootidha. Inamantuu jedhee Abeelitti kennuudhaaf gaafa inni jedhu Abeel waraqata sobaa isa isin baattanii asiif achi deemtanii ani hin fedhu hin barbaadu si harkaa hin fuudhu jechaanidha. Suura Ruuttaaf illee Abrahaamillee akkasumadha. Jalqaba irratti Iyyu'eel geessitee dhaquu hin qabdu Hermeellaa bira. Ruuttaatu Abrahaamitti kennaa jechuudha. Amma Ruuttaanii mucaa boo'ee jedhanii kan ishiin milixxee wanti kun yookiin soba ta'uu danda'a dhugaa dubbachuuf jechuudha. Soba ta'uu danda'a. Ruuttaan wantoota dabarsite irraatiin kan ka'e Abrahaam ishii hubachuudhaan dadhabuu irraatiin kan ka'e waan hunduma isaa ol baaftee gadi baaftee kana fidde jechuudha. Maaliif jennaan akka kiyyatte jechuudha. Yaaddeetti waan hundumaa taasisteetti waan hundumaa lafa yaadde sanatti argachuu dhabdeetoo jirti.
Ijoolleen lamaan sun immoo kan akka Daanii Meerii gorsan taane gorsu jechuudha. Maaliif mo'amtaa? Maaliif hin mootu? Maaliif kanarratti hin gootu? Atoo goobasiidha, atoo jabduudha, jagnaadha jedhuun jechuudha. Atoo bilii hubattuudha jedhuun jechuudha. Yeroo kana mucayyoon simmeetaa bitaati jechuudha. Ni galeera. Kanaaf wanta akkanaa barbaachisaa miti. Iyyu'eelis immoo isa waraqataa asii baatee achi baate hanga akka kiyyatti jechuudha. Ruutaan baay'uma tokko jechuudha of dhamaasaa jirti dhugaan isin jedhe. Maaliif jennaan namoota maqaa ishii baatanii jechuudha. Ruutaan kanadha, ruutaan sanadha warra jedhan narra dhaabbadha, jireenya kiyyaan jiraadha. Akkasumas immoo warra bilbilanii ishii waaman hin feeti baazawee. Abrahaamis hin fedha waan akkanaa, isheenis hin feeti. Lafa hundumatti jechuudha qinni qo'echa ni argamte jechuudha. Kun immoo nama faana yeroo hiyyitee maal jettu namni irraa wanni ta'a. Ishiin akkas jette, kun akkas jette, san akkas jette jala harkaa bubbutu ishiin mul'atti bakkichatti meerree ishii boqonnaan irra cala ishiitiif boqonna of dhoowwite jechuudha. Mo'ameen argamu dhiisee bira darbuu hin danda'u. Otoo ishiin of qabdee, otoo ishiin of dhiiftee, otoo ishiin isaan tuffattee dhiisteetti ta'e yoon Abrahaam iyyuu qata deemuu danda'a ture jechuudha. Ilmi dhiiraa dubartiin tokko jabduu cimtuu taatee of dandeessee gaafa dhaabbatte qaxxeedha jechuudha. Dhuguma ishiinuu nama haddaati, nama jajamtu, nama cimtuudha. Qophaa ishii mee waan akkasii kana darbiteeyyuu siin jedhee si jaja jechuudha. Galee har'a gaafa namni hoo jedhu rakkoodha jechuudha. Ilaalaa ganniin illee kaleessa illee garaatti baatteedhaan maal taateedhaan seettu yoo dhuguma suba ta'e ishiillee ilaalaa. Iyyuu maal isa ijoollee ishii waxaxoota ishii waa'ee gaa'elaa hin beekne ishiin hojjechaa jirti. Inde yuutuubiin hojii akka ta'e hin beektu ijoolleen hojii ishee hojjechaa taqa jirti jechuudha. Akkuma buziyyeen isinii bante hojii jettee jechuudha. Ani biicidha jechuu ishiiti meeshiin. Basee ishiin biraankii manaamin hojjechaa turte jechuudha. Inni isa kana isiniin jechuu jaalladha. Hojii duusobaa keessan dhiisaa namni dhugaan deefidhaa. Deefimmoo of qoxxobii sidiqa namni sidiqa surree sirraa baasu gali deebi'iti.